isaan baafateef kana hin beekuti. Owwaan jira shamsa galgala. Maal sammuu dalagu? Ay, sammuu siree owwaaf jinni beeku shamsa kan baafattati. Baafate gaariidha. Baafate. Baafattee haa jennu bara nama. Urjii shamsa baafachuu miti shamsa xiyyaan masin baafate maali? Manni reeti. Baafatte mana koyeeti mandaraati bara mana dhiiraa Kan si Sinnoo jira bes keessa. Sinnoo jira bes dudaan jirtaa bara. Daangee. Gadi beeku man gabbeettoo gadi qaqqiste. Dhuftee haaste baqa mana kana namni biraa qadu na duuba si duuba si duuba si. Namni waan jaa atanaaf kana jettu yoo inni takka baqaara sun tokko achi kara biraa kute namni yoo si arge mandaraati mana kun maal ijaarame Isaa arabisa ijoon waan fadha jajjeema asii kute gidee toltee bishaan nama sidiisa manni kun maadalaati. Sidhiisaa nanis wayi Awwaas miti biyya roba kana asoo kana diistu yaasee. Nama jirtee qalbii Asoo kana radisi miti laa belesa kiyya namni nama jirtee qalbii qosa. Haa guyyaa bisa. la asoo kana Isoo diina isaanii si beeku. As jamara nama taatu roba isaa. Haa guyyaa kana kifata. Urjii kabajaa soo jaasoo jiraa. Abajani obelesa kiyya seera ku halata goota halata goota halata gootee Nama kana arabisa. halata godhee as ciseera ku keef keef ciseera Yennaa urjii taamu duraa balleessa niin deemu. Barkaatu daawwattaa fi kabajamtoota ta'ee dhufnee jirra jaanii jira. Har'a urjii biroo baan maaliif wal biratti argamu jechuun gosa hin oolamu. Egereetu hin beekan. Karaa biraan kan jechaa inni jechuun rafu jira qaaxiraa halkan meeqa bula jee hirribni waa hirribaa miti nama hunda godhu. Nuti jechuun waan nuti biraan keessa goonu Aki saayibuma kiyya kanumaan fidee duruun ifamanii duruu rafe ifamanii rafumman urjii rafa fudhachuu deemtii walumaan Biraan laallachuu gabbee biif keessa namta dajeetiin bira gabbee. duruu rafe ani ammoo rafe. Aguma nan gabbee tokko nama baxxaana naa seene ciisu jira osuma ciisu jiru rafee naan yeroo baan waan nuti isa goonu faana turaan afeeraa teenya. Nammoo rafne illee mee saayiba kanaa kana inni waan jedhee baqa. Inni dhokkaarree rafanii beekamu. Tirboon isaa tokko deemee wanta kan dhabu. Shawwaala isaallee ni bochifna naana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Allah yashfik ya akhi. Yaar. Bas. Bas. Hige. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa inna ilayhi wa inna ilayhi raji'un. Ayo yeewu. Ala diyo ala diyo ala diyo. إنا لله إليه راجعون. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد الله يدي الله Ukkamsi ukkamsi أشهد أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا Kamir rafta daan kanatti kamir rafta. الله يدي Haati miti. مالي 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 ما يركض إذا عمرك دي بابا قد دينو جود على كاتب رجل روما لكديس فرق روما لكديس أواقي جال كديس روما لكديس أو لكديس جرا لكديس أو ما أو ما كان الله يا أو لكديس أول ما روما تبغى جرا لكديس Maaliif rafte? Maali? Rakkoon rakkoon ta'e maali? Anguma namni dubbii keessa jiru botta kan rafta. Haguma nuti gabbaatti raftaati jechuudha. أورا بتزداد Maaliif rafte? Hojii hojii akka gadis akka gadis. إفما جنو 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 والله ما إنه روما Wai baara kee afaan akka ما ما لكديس بقى أمبر بس Usafaan. Ati dhiiruma rafta. روما جنو جنو بقى روما إنه جنو بقى ما يركض إذا هرب قوي بدي مركب قوي نديس يوم Sammus dalee. Maraa nama fayyaa. Ati maraa ati maraa nama fayyaa. Urjii siin kabajaan. Namni fayyaa ni rafa. Siin kabajaan. Narraa ittiin bakka rooba narraa ittiin bakka Isa wayii gaafanna. Isa wayii gaafannas. Ammoo akka qaras. Hayya hayya haa furuun baasa. Dhaabbadhu. Inni maraa nama fayyaa. Maaliif rafe? Maal rafte? Maal rafte? Ashaa godhe jirra. Koo wanta kaasini isiniin kabajaan. Isiniin kabajaan. Gana ashaa dhiigoonni nyaachifna leesh rafte. Boo fayyada yoo ta'u mana isaa keessa. Hanga urjiin gaala kun kamera. Urjiin urjiin baqa urjiin urjiin baqa. Sin qabdaa urjiin urjiin baqa. Rooba na dhisa kaman. Na dhisa hin jira. Hanga urjiin. Bar amara koon dija ama amara keessan tufe kana rakkoo qaban isa qaba baqa. Anu hanga jiru ni deemu. Ati mala hanga jiru. Na dhisa. Awu anjama dhisa nu dhisa qaba. Awu fatan kan dhisa awu rabbi zalla qullan jira man dhisa. Na dhisa. Hanga mana jiru. Urji rooba. Hanga mana jiru. Gaafiin godhe dhaabadhu rooba wayis gaafa darbe. Inni kun jechuun dhiiraami. Huccuuraa huccuu baaftii maal irraa maa gachiisa. An jechuun alatti hin gabbiyee nama yoo namni dhufe isaa akkas ciisee arga mana kun madhalaatiimi. Akkam huccuu baaftee bakka ana uffatee rafa. Namni maal naan jaa maqaa garaa haaltu arraba ni beektami. Maaliif ciisatti maal ciisatti biiftuu jechuun gabbiyee akkuma na gabbiyeetti baala ta'u. Maal ciisatti? Bagaan ciise baqa. Mana qabdaa Mana rabaa taatu mana rabaa gartee mi kabaradhetti keessa garaa. Yalla mana kan keessu balleessitiin jira. Sababni fakkeenya namni miidhamuu danda'a. Hirriba osoo isa jiru keefumatti isin bira. Hanga dhiiraa kun akkatti hin taatu. Hanga dhiiraa bara. Haa ta'u waan ta'e nyaata dhugaa sirriitti. Abdii hawaasni Nagadisa. Ammoo fataan kana nagadisa. Kookuna kan taatu qamisaan taa'u jira. Mana kii maal ciisa? Maal ciisa? Qofas baqa dhufa. Kofosi maali? Madaraati barbaadu. Qamisi baafte kan mana gara Maa baxaana fatee raftaa hin qaafatu. Obboleeyyan keenya nagadisa waan gurbaatu. Nagadisa narraa. Nan darbini gasaayi. Rooba nagadisa. Haa gasaayi hamaan. Haa qoyya. Gasaayi isa. Inni baafte. Nagadisa baqa maal. Ayya gasaayi tasgabbaa. Tasgabbeessi dura. Rooba nagadisa jiru jiru. Tuwaali. Gowwaa maal tuwaali hayya tasgabbaa. Nagadisa maal. Ni ano ni gabaa. Maal jala ni ano ni wuli. Eegee ni dhageessu mana dhageessu. Gattaayi tasgabbaa. Tasgabbaayi gattaayi. Akkamitti tasgabbaasa? Gattaayi. Gattaayi. Tasgabbeessa qoy dirqee. Gattaayi. Maal isin jee? Ani la ni ani Hinaaritti miira kasan garii miira dhugaatti dhugaasanitti yoonii fi ati obboleetti dhalaa qabattee intala dhalaa yoo jedhalatte akkamitti hin qaanfattu obboleetti yoonii fi gartee namni mana isii akkas isee rafee akka maqaa kun gartee maqaa dhalaa guddoo arni beekta. Namni namaan jaa namni namaan jaa ati maxxanaa godhee fi seenu kun obbo. Eegadu hanga dhiiraa kun namni maal nu jaa jedhanii hanga isiin baqaalaa dhuftu ishee taa'u jira. Qamisa baafattee baxxaanii uffattee yaada nama kamirraa taa'u. Yaada nama mana kun maal ta'eef. Naqaasu qabdee barbaade. Eenyu? Naqaasu qabdu maal ciisa? Dhaggeeffadhu. Ammaan hawwina jiru qamisa kanaan ta'a. Owwata Qaadiraa keessatti. Owwani beeku waqti waqti owwaati. Nin beeka. Kana anaan anaatu ni jechuudha. Injilaa isin dhaggeeffadhu dubbisuu dubbachuu jirra. Nu dhaggeeffadha. Qaadiraa keessatti qaba. Na beekta rooba hojii jirra. Ustee waan. Adama duuleessa. Akkana Nuti fakkaatu. nuti tennee shaadaa wanti si kabajatu wanti jechu jira bara. Ogaan keessa yoo sitti dubbatu. Hanga taana dhufnee hanga taana kana dhufnee nuti gadi kun waamee Dhuftee dibbee xumurra maa dhuftee manni kumaan dhalaati waan ammaytu kana maan hin kaasinan jaaladhee rafne dirqameeti rafe warab. Dirqameeti. Maaf dirqee. Nuti urjii bira dhufnee biqaalatti hin gabbaa taanu jette hanqanetti huccuu hafattee Maan hin kaasinan hin jiru. Sirkii laaku jira si maal magarreewu. Rooba kanaan booda dhaggeeffadhu bakka takkaa hojii hin deemu. Bakka Biqiltuu takkaa dura haftaa si uffatu biqiltuu dura haftaa. Eeyyuu maqaa balleessaa nama kanaa kana gartee nama maqaa balleessu wallaahi. Maas qofa ibse nama maqaa balleessu akkamitti ibse? Hin qaafatooti. Dharaa dura walaa dharaa dura mushiiraa. Inni kanatti ankoon kun oowwu kan akkattiin obsee taa'u Qaadiraa keessatti qaban jira. Akka shankan. Halkan 13 qabaadhu. Yalla murti mana makati mara kosran diman is qaba qaba. Kena waan raftee. Jechuun ati ammaan irraa rooba. An dhageessi. Inni mana dhalaa. Namni akkanaa kun gartee faayidaa hin ta'u. Maqaa isaa rabsa. Wallahi namni jechuun wayii siin jaa. Aboo faayidaa iyyatiin bara mataa gubbaatti hin deemu. Aboo saayiba bonu siin jaanii. Jechuun saayiba bonu. Nama kira jira maallaqa kan yoo deemu akka mana dhalaa rabsa of hin nyaatu. Masaa ustee kan fakkaatu fakkaataa kutu. Akkuma dirafte. Fakkaataa miti. Fakkaata wallahi. Fakkaataa. Baqaar gabbee bara. Angin ija haasoo keessaa jirtu kana tokko yaada keessaa hin qabu. Ana obboleettiitti sila illee beekta. Akka Namni Namni yoo akkasii kufe namni maal naan jaa. Maal naan jaa namni booroo baa keessa galaa lafa. Maal naan jaa namni. Qadiraan nu kuchiste rafe. Yoo nama Ay ay asirraa kuchise raftu os ciistu os telefoonaa itti faaya kuttisa qabbal itti yaaddiin rafaa beetee shamiza baaftee baxxaanee achii fudhattee ol kaatee. Waan isaan baafatee kana beeku waan jira shamiza galgala. Ay samuus Oh, jinni beeku shamiza kan baafattati. Baafatte baafatte. Baafatte ajin dubara nama. Urjii baafate ijaan masin baafate maali? Baafatte mana koyeeti mana dhalaati bar mana dhiiraa keessatti. Sinnoo jira bes keessa. Sinnoo jira bes biqilaa jirta bara. Gadi beeku man gabbeetu gadi jechiste. Dhuftee haasti baqa mana kana namni biraa qadu duuba si duuba si. Namni waan jaa ati. Tanaaf kana jettu yoo inni takka baqaraa sun tola kaachi kara biraa kuti. Namni yoo si arge mardaa mana kun maal jara Isaan rafisan jiru waan fardee jajjeem asii kute gidee toltee bishaan nama sidiisa manni kun maadalaati. Si dhiisaa nanis wayi dhiisaa miti. Wayi dhiisaa miti. Nama jirtee qalbii Asoo kana irraa dhiisii miti laa obboleessa kiyya laa namni nama jirtee qalbii qosa. laa asoo kana Abajaani obboleessa kiyya seera kuu kana goota kana obboleessa kiyya kana goota kana gootee kana gootee as dhiisee rafuu keef keef dhiisee rafaa. Biraak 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 biyya kana biraak biraak jetta siira gorree biyya kana. Kabalatte kabalatte kabalatte. Abobar. Ati laa an silaa saa bilee silaa siin ati akkami akkami akkami. Yaa kan maal ni rafaa deemu dhiisi. Ni rafaa. Haa ni qalxaan ni taa'e kanas. Kaisaa mana dhalaa. Mana dhalaa keessattuu kalaqa dhugaa kalaqa gootee ammas piraanki Garuu viidiyoon tun teeti sii kan inni. Firoota siif dalage maal jedhaa dhufneeti piraanki yerootti Silkii bitannee rafne dhalaa. dhoowwatu jira kun akkana shakam shakam jaami Hin dhaga'u. Hanga nuti gubbaa si haasofnee silkii namni 15 nu dawwalee haasofnee. haasofnee maal jedhu ammoo dhaga'oomi isaan kan piraanki dalagu qabnaa Waan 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 15 dawwalee. Wal hidhanne. Urjii waan kan gootu. Kaameeraa keenya laa. Bakkuma san keenya laa hedduu ati wayi gartaa Irraa kafalannee jirra. Yaa ummata mee akkuma hanga si jiru laala ummata kana mee yoo rabbi mee rabbi sodaatanii kee Namni murtii kan mee kenna. balaa rafoo bareedanii. Akkam balaa rafoo. Rooba garuu naafati walii teenye Waan tokko ummata hin gootan. rakkoo hin qabu akkana na goote isinis jirti ni gabaa. Faradhe faa. Wallahi waan hin qabree keessa jiru na fakkaate qabree keessa waan hin jiru Garuu booddee kan godhuun oolanii. Inshallah garuu Narraa qabachuun oolanii. Nin beeysa isaan. Isa jechuun mana keessa fiigeella haas maraa jedhee. Akka harree duutella. Takka takka isaanii tun doofu rakkoon qabu wal agarra naaf. Waan akka nan gootu. Inshallah. Wanta kana godhu dandeessa. Dammati isaa bakka kaameraa nurraa cufaa cufaa. Hin cufne. Laa cufuun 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 daawwattoota keenya akka baga gartan baga gartan maal akka inni ta'e baga gartan baga bartan. Urjii nurraa cufi gaa kaameraa.